Ani maqaan kiyya Jawar Hajii jedhama. Fakkeenyaaf haati Jawar Shamsii Tolaa jedhamti. Shamsii Tolaa jechuun Tolaan ka Bulliiti. Isirraa dhalatte jechuun isarraa dhalatte. Isaan Oromoo Tuulamaati. Shawarraa naannawa keenya kana biyya maatii keenya kan qubatanii. Kunis akka seenatti kan beeku seenaadhaan beeka. Jaarsonni haasa'an rakkoo abbootiin lafaa irraan gahan irraa Shawarraa baqatanii biyya kana kan galan jechuudha. Achirraa qabatanii yaa'u fira ta'anii jechuudha nu. Abbaan isaa gosa Biilaa jedhamurraa gosti haadhatiyyaa yookaan gosti abbaa isaa Biilaadha. Biilarraa dhalatanii gosaan Biilaadha. Inni Kasiraayi Muhammad akkuma jedhe haadhaan immoo Shamsiin Tatolaati. Shawaa Tuulamarraati jechuudha gosti isii. Maatiin isaa kunoo biyyuma kana jechuudha kan itti dhalate. Kan itti guddate asirraa Arsii Godolchaa naannoo Culuccii Riqsaa jedhamu galanii achirraa immoo Dhummuugaadha. Eegas booda dhimma barnootaatiin inni gara biyya alatti Eeshiyaatti kan darbe jechuudha. Aayyoon tun Aadde Muluu Badhaanee jedhamu. Akka hoo xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohammad. Abbaa warraa isaanii obbo Tolaa Bullii umurii isaanii 15tti heerumanii waggaa 2 booda gara Arsii dhufnee jedhu. Bakka irraa godaananis dubbatu. Maqaan kan keessan? Kiyyamu. Muluudha ka. Muluu eenyu? Mulu Badhaanee. Badhaanee Tufaa. Tufaa Hirkoo Hirkoo Daaccii. Daaccii Goobanaa Goobana Kooyyee. Shaa wajjumaan dhufne warrumaa wajjin walitti jirru. 15tti nan heerume. Heerumee 17tti biyyaa baane. Biyyaa bahee biyya natti gale. Biyya isaa Dheekoo Abbichuu achi kaanee dhufne Abbichuu sani. Amma dhama'ee ijoolleedhaa ijoolluma tiyyaa wallaale. Isaan dheerina umurii ofii irraa baay'een waliin haasa'uu hin dandeenye maanguddoota birootti dabarra. Gandi kun Sangoo jedhan hunduu Sangoo jennaan. Okay, Sangoo jettu. Sangoo jennaan. Asumatti dhalan. Abbaan kan kee? Tolaa Bulliiti. Tolaa Bullii. Tolaa Bullii Bullii Bunee jenna. Salaalee dhufan. Haadha tiyya achumatti fuudhee dhufe. Jawaar diimatti hin ta'e diimaa amma bakka gabaa hojii duree jarri kun jiru kana. Haati kee waggaa meeqa hin ta'an jettee adda adde Muluu? An waggaa 100 hin taatin jedhaa kun reefu 90 hin jedhu jira. Gara 90 jala dhufan. Yoo tilmaamu. Akkas jedha. Dhummuugaa boodarra dhaqne. Boodarra asii kaanee diimaa sanii xiqqoo gisee sana. Onag jedhanii ari'an. Abbaa isaa jecha. Hidhan illee xiqqoo asii kaanee dhummuugaa galle. Warri gaafa abbaa lafaa.